Jabanaa sana mataa ishee irratti dhabsu cabsudha silaa. Jabanaa kan mataa kee irra cabsanummaa no. Abdi maal ta'aa jirta qoyaa dura waqaati maa inni gochumti kee naa galaan jiru meen. Rabbi na baasin jedhee miti waan waan gootin beektaa dubbadhu. Maal? Maalan balleesse oli Abdi maal ta'aa jirta ol? Laalal maal rabbi si haa balleessu jecha. Maal ta'aa jirta ati qoy maa inni oli? Maa tumte mo'atti? Anumatti maa ija baasta ati oli? Lamaa tumte mo'atti jedhe. Ishiin kan na gochaa jirtu sitti mul'achaa jiraati. Maal si goote? Ol. Kanaan balbala cufadhaan rafaan ture iju. Allah. Wanti ati guyyuma takkatti illee dhugaan dubbattu jedhe. Ka waa'ee minyootiin natteetii buna danfaatti jisitee natti mene. Garaa isii irratti. Kan isaa immoo taanaan. Asha harka funee daawwattotaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa keessanii nagaa galata rabbii haalli nagaa kodhaa isinillee bakka jirtanitti nagaa naaf taadha. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya har'a viidiyoo haaraatiin isin bira gahaa jira. Viidiyoon ati nuuf qabattee dhufte maali naan jechuullee dandeessanii. Akka mana barbaadachaa jirullee isinillee beektanii jirtanii miti kanaan durallee isinitti himeen tureyyuu. Egaa ammallee immoo ishiin immoo akkanaan mana barbaadachaa jiru beekteet dhageesset yeroo haasofnu dhageesset amma ishiin teesset gammachuu ishii sana ibsachaa jirtidha. Akkanaan argaa jirutti ifa kuni. Maaliif jettanu takka dhiifama mana gaafatti lammata buna danfistee kottu dhugii maaliif jechuun ishii maaltu kana fideedhaan gaafiin kiyyaanii maaliif hojjettan dhiifamallee na gaafatti taanaan osoo mana kanaa bahuudhaan yaadaa hin qabanne sana mana kanaallee bahuu hin qabdu ati akkana dhiifama naaf godhii wanta akkanaa kanaanis gochuu hin qabu atillee waan akkanaa kana gochuu hin qabdu osoo jettee yaa ta'u gaariidha. Garuu ashiin ganaa laganaa gaaddisee mana kanaa bahuu feettee gammachuu ishii ibsachuudhaaf takka buna danfistee kottu maali waa baay'ee gochaa jirti. Ani immoo na aarsite gochi ishii jechuudha. Dhiifama naaf godhi ati dhiifama hin beektu maal maal waan ishiin jettee waan hedduu dhageessanii jirtan jedhetan abdii qaba. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya ani maaliif ani buna hin danfisinii miti garuu takka buna dhuguu hin fedhu maali waan ishiin itti gootee naaf kennite illee hin beeku ani. Dursumsaatu yoo taanaan naan tolu naan toltu ishiin anaaf naan toltu ittiin na xaraxarti mitire anis ishii shakkuun immoo mirga kiyya waan na dhoowwu tokko hin jiru jechuudha. Kanaafuu ani na aarsitee tan akka aarii ta'ee fuulatti illee hin gannannine ani cufaa fuulatti gannaqee tan baay'ee rifadhe tureyyuu gara garaa kanatti tan gannaqee tureyyuu baay'ee waan hubee wayii natti fakkaatu garuu hundaafuu baay'ee rifadhe ture saatitti immoo haaree tan jira tureyyuu jechi ishee haalli ishiin itti deemaa jirtu kun sun sirrii miti anaaf naa hin tolle tureyyuu daawwattotaa fi hordoftoota keenya hundaafuu amma reefu immoo abdiinis balbala irratti rukuchaa ture baay'ee aaree jira sanatti fakkaate waan itti matte tokkollee jiraachuu danda'a viidiyoolee argee sanatti fakkaate immoo yeroo inni balbala narratti rukutu sana baay'ee isa sodaadhe in lolaa jedhee tan sodaadhee jira tureyyuu mee hundaafuu immoo ammaanii kaameeraa dhoffadhee tan balbala jalaa banaa mee daawwattotaa fi hordoftoota keenya waan jedhu walumaan daawwanna hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofan affeeraa kooti. Maa banti? Maali? Maa banti balbala? Ha? Ergama balbala dha'an jirtaati? Laa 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 ma- dura maa cufattee deebi'uun tan teessi deebitee cufattee moo maalidha? Yaaduma cufachuu hin danda'an hirriba rafaatan tureyyuu kazaa Laa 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 akkasitti amma akkasuma an argitee rafte moo maali? Rabbi na baasati. Maal jechuu feeteeti? Rabbi na baasin jedhee miti waan waan gootin beektaa dubbadhu. Maal? Maalan balleesse oli Abdi maal ta'aa jirta ol? Laa laa maal rabbi si haa balleessu jecha ammaa si godha. Qaama takkuma seenteen abba loltuu maa inni. Maa cufattee jedhee kaasiin dura balbala cufataa turte si cadhisnee jennaan amma deemteeti balbala cufattaa? Rafaan ture amman irribaa ka'ee sin jecha hiramte immoo maa inni fayyaa qabdaa garuu ati oli kan lafaa kaatee nama dhooftu. Ndee oli. Maa cufte? Maal jechuudha si jamman oli. Gizee nama dhuftu nama laallattu ati maal jechuudha? Maa si laalata maa cuftee duraa jedhe. Ol- Asiin dura Rafaan- ji'a guutuu balbala cufattee teettee maa maa bantiree amma cufadhu malee deemi. Ka'ee kaa irribaa ka'ee tan irribaa argan ka'een booda balbala banadhe maal rakkoo qabu? Osoo ati badii meeqa dalattu osoo si argu beekaa si dhiise. Ammallee wattii tumtee kaatee deemteeti abdii inni tuma jettee balbala cufattaa? Hirrif. Ahaa amma isa aarteeti kaa'ee. Amma maa wattii maaliif tumte? Haadha abbaa haadha isiiti moo abbaa isiiti? Moo wattiin fuuteerta mana kana keessa? Maal ani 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 har'a ishiitti reegizee ishee waan kiyya waan hin taane natti dubbattu tole. Qoy abdi maal ta'aa jirta ati qoy maa inni olee Maa tumte wattii? Anumatti maa ija baasta ati olee? Lamaa tumte wattii jedhe. Ishiin kan na gochaa jirtu sitti mul'achaa jiraati. Maal si goote? Ol. Maal si goote lee? Ati gaaddisee fayyaa qabdaa? Ani mee kan na ajaa'iba. Qo qo waa dhugaarta moo maali mana kana keessatti haraqi jira moo maali? Araqii maal dhugaani maal jechuudhaan karaan dura dhugeen beektamu Amalli maal kan kee jechuudhaan. dhageeffadhu amalli kan kee nama machaa'e malee nama sirrii jiru miti dhugaa sii maal. Nama namni fayyaa qabu akkana hin ta'u. Amma mucaa Mucattii tumtee kaateeti ol deemtee deebitee balbala cufatte. Tole. Ani hooma ishin na dhiistee qoy maal jechuudha? Qixxuma ol tumne yoo ta'e ol Kalaas tumnes bayi mana kana. maafan ba'a ol hin deemu. Kalaas bayi hin barbaadu. Ani waan dura jaarsoleen naan jetti sanillee kabaja kan keetiif tola jedhee kabaja dubartii ati dubartiidha sanyiitiyaa waan takka waan feete badduullee taatu sin jedheen baay'ama meeshaa kan kee guuradhu. Ishi kanaafuu ani amma maal hin balleessaas biratti mucoon ishii ishiin gizee natti dubbattu ishiin gizee naa loltu hin dubbattu gaan gizee kiyyaa immoo hin dubbatte maal jechuudha qoyaati. Qoy qoy maal si goota natti himi. Waan ishiin maaliif si jammar ani waan kiyya tokko hin dubbatin lammataa immoo kan sobdee ani bahuudha jennaan mana barbaaduchuu kiyya dhageenyaan takka buna danfistee kootu buna dhugee Maali akka natti ta'e natti mee mee ta'i ta'i mee maal maali badiin maali mee natti. Bakka ani ishiin akkanatti dubbattu hin fedhu bakka. Amma isin si dubbate moo bakka isin jirtutti achi hidhattee buna danfaa akkamitti natti Tole ati araaramuu hin feetu dhifama hin beektu jettee jechoota ishiin dubbachaa jirtu argitee ati si jammaruu. Anumaan loluu sana hin deeminaati. Kan ishiin naan jechaa sana jirtu sana dhagaa jirtaati. Xayyib amma amma mee dubbiin hadhaatu maa irraa kaatee natti himi. Mee maaltu balbala si cufachiise hadhallee of ajjeesuu moo akka akka baratte san moo maali? Ani akkasii mitan. Maali? Ani kanan balbala cufadha ani rafaan ture jechuudha. Allah. Wanti ati guyyuma takkatti illee dhugaan dubbattu jedhe. Rafaa turetti. Ka rafaa ture miti ka waa'ee minyootiin natteetii buna danfaatti jisitee natti mene. Garaa isii irratti. Kan isaa immoo taanaan ishee tokko buna dhugi naan jette na waamte lammataa buna hin dhugu jedhan dirqamaan dhuguu qabda naan jette hin dhugu onuma jedhee mafti kiyyaa miti ani qoy maal jechuudha. Ka isiin badii wali araaramteetiin buna kan dhaabde. Aha ishiin ana wajjin araaramuudhaaf buna naa dhabde ana eenyuun naa dhabe ishee jedhe si jammar ani kal nan baay'ee dubbannaan gammachuu dafifatte malee dursumsaatuyyuu tole. Gammachuu maali? Gammachuu an mana kanaa ba'uuf dafifatte maal kanaan dura guyyaa meeqatu jira dhifama kana waan akkana kana si balleesse atis dhifama naaf godhi atis waan akkana kana balleessite otoo naan jette maal natti fakkaatu. Kalaas Garuu ani dhaggeeffadhu mana gaaddisa barbaadutti kiyya dhaggeeffadhu. No no dhageenyaan no no takka buna kalaas danfistee takka dhaggeeffadhu. maalii taate maal Dhaga jechuudha. kaa namni akka tokkotti yaadu. Fakkeenyaaf atiif isiintu wal loltanii jirtan. Man akka ati argatte si argitee akka ati argatte dhageettee jennaan mumkin si siif araaramu si wajjin araara buusuudhaaf osoo an jidduu keessan hin galin isiin miskiintittiin dhaabdee ati ammoo sharranyittiin fuutee bishaan itti naqxe. Ishiin miskintittiin dhabde taane sharritittiin immoo ishiitti naqe. Bataam ati si jammaraan waan ishiin itti si xuuxxe hin beeku kanuma ishii kana sitti mul'ata kiyya kun sitti mul'atu dursumsaatu iyyuu. Indee. Waati maa wama isi maaliif natti himatirree akkas taate dee? Maaliif Amma natti waan hin jedhe? himachuu miti mi amma abdaanii jechuun kanuma waan. Maa bishaan danfaa itti natteedha nama akkasitti maa? Indoom itti nanne ani. Bakka akka isheen natti godhachaa jirtu itti nanne indoom. Jabanaa sana mataa ishee irratti dhabsu cabsudha silaa. Jabanaa kan mataa kee irra cabsanummaa no. Qabdi maal ta'aa jirta qoya dura waqaati maal naati gochumti kee naa galaan jiru meen tol. Jabanaa mataa irra Si jamma cabsan. ati cheetnaan sababbi ishiitiin kan natumuuf kaattu qoy maal Jabanaa kan maalii mataa irra cabse? Jabanaa ishiitti daffisteetuma buna dhuginaan jettu sana waan ishiitti natti natu natu beekaa si jammaruyyuu. Gaaddisee Isheen bishaan qorraan yoo nan buusee mee akkanatti ija baastee na laalta akka waan ta'e itti naqu sanii. Ani garuu Dhageeffadhu gaaddisee hadha boru osoo hin jedhin kunoo manni si argatteertaami meeshaa kan kee achi guuradhu hadha boruu miti hin ta'u hadha gaaddisee sitti meeran yoo birrii dhabde sii kenna hadha hadha ammaan tan achi guuradhu sii obsellee sii dhossellee waa'ee mana kana hadha hadha boru hin jedhin. Hin bawan mannis naan taane si jammaru. Kamtu si hin taane man Mana laalladhe sun naan taane natti hin tolle hin bawan. Naataa jetteetii miti kan dhufte moomatti. Naan taane kaa hoole naatee natti fakkaate naan taane dhiise yaada koo jijjiira. La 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 atama waan biraatiif deemta hin barbaadu. Mana kana minyooti keessa galaa bahi sitti meedhaan. Yoo feete qilee jala seeni yoo ta'e feete waan feete ta'e. Wanti buna itti jistee boru maal itti jistuuf deemtan? Gaaddisee. Ishee afaan narraa qabsiisee ani ishiitti hin dubbadhu sin jechuu jira kanaan duratti Amma booda dhageeffadhu yeroo baay'ee ilaalchise. Dursumsaatu akka ishiin natti hin dubbanne ani ol jedhetu ishiin laaluu jedhen ture. Hoon jettee nagarii na barbaaddetti gaaddisee gaaddisee naan jetti oli Amma wanti gadi kun kaatee. akkanaan achi galtee booyaa oolte? Maal na galchee dhaan yaabachuu kan kan kiyya sitti mul'atu ati olee. Indee ahaa ishiin gaaddisee እንደዚህ ያደረገች waan jettee bicha kan ishii sitti mul'ata jechuudha. Indee dirqamaanis boo'uu qaba yaraa isaatti jedhee indee Ammallee deebisii mana kana cufadhu. Hin beektaa miri'atu. holi. Hin beektaa mana kana cufattee jennaan gaaddisee. Lamuu inumaa gaduu hin baatu sitti himaa. Ani narraa dhowwee ishiidhuma narraa Abadam ani ilaala meeshaa kan kee guuradhu gaaddisee. Ani ishii fedhumti No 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 meeshaa kan kee Ani si jamar ija ishee arguu Dhage. fedha. Hin gurradhu maal meeshaa Meeshaa bakka. kan kee guuradhu. Echatan gurradha si jamar mana hin arganne Maal echatan siree gurradhan. garee? Maal agarchee anis oole. Qilee jala guuradhu oo feete. Wayi kontiraata wayi narraa fudhattee si nama mana. Maal jechuudha duraan tolte akka nama tolumaa taate amma immoo geessee. Hin ta'u karaa si Kana barbaadu argannaan waan maal waan jaarsu dubbii jaarsuun jette san illee fudhadhu nama keessaa bahee jira. Meeshaa kan kee Maal guuradhu. agarchee jaarsolummaa sana fiditi ani hin fedhu shaareen jira jedhee yoo barbaadde maal agarchee. Indee. Gaaddisee bar si dhidhiitaa. Ol badi na Si ajjeesta dhidhiitaa bara malee asii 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 si Na dhidhiitaa. ajjeesi maal agarchaan? Cufaa hiikkadhe ani maal agarchaan? Tole. Indee. Hayi. Tama likkisi dalagaasa. Qoy ammaan as biratti maal hin balleechaan hoonuma jettee taate naanuma loluu kaata malee. Mucayyoo tana maqaa isii amma booda dhooftee. Ishiin Mudhee sirraa. eenyu? Ishiin eenyu? Nama miti ishiin? Ishiinis ji'a sagaliin dhalatte anis ji'a sagaliin dhaladhe hin sodaadhu nu. Waa'ee ji'a sagalii fi jinnii kan Bakka. keetiin beeku amma booda. Kanaafuu Mootii tana maqaan sodaadhu siin jedhee jira mootii tana maqaan jedhee maqaan Jettee jennaan waan si godha. Isheen si biratti Haga fafakkeessitee dura miskiina kan fakkaatu kanaaf miti. haga dura si oosee waan si oosee tu jedhina. Hai. Ani akka ishee miskiina ta'uun na dhibee ani sijjamar fakkeessuu mana hin jaalanne malee. Affaara. Fuu. Yaa Rabbi kiyya na baasi maal gubadhe ani. Egaa daawwattoota fi hordoftoota keenya akkuma agartanii akka inni godhachaa jiru argaa jirtanii isinilleen baay'ee lolaa jira harkaan ishiin tuqini maaliif ol jettee ilaaltaa jiru ayyu sijjammar ishiin sittaa dubbattu ati ittiin dubbatinidha sanatti fakkaate akkan argaa jirutti jechuudha daawwattoota fi hordoftoota keenya hundaafuu anaaf ishiin hoomuyyuu taanaan waan walii galu natti fakkaachaa hin jiru ani homaa gochuu hin danda'u kanumaafan balbala koo cufachaa tureyyuu malee waa biraa fi miti. Osoo immoo akkuma inni balbala natti rukutu saniin immoo osoo balbala banee jiraadhe waan inni na godhu hin argitan turanii. Kana caala na sukkumee mana kanaa na baasaa ture iyyuu dhugaa rabbii dubbachuuf jechuudha. Amma cufaa xiqqoo erga tasgabbaa'ee jedheen booda balbala banee fi gati ta'eef baay'ee illee dubbanne amma cufaayyuu. Garuu akkuma turee banee kanaafuu akka inni itti godhate agartanii jirtanii daawwattotaa fi hordoftoota keenya mee hundaafuu rabbitu beeka. Nagaan naa ta'a. Ciao.